dhalli namaa jaalalaa fi jibbansa isaa gammachuu fi gadda isaa haalan jiruu fi jireenya guyyaa keessatti isa mudatanii fi miira keessa isaa gosoota artii adda addaatiin ibsata. Artiin aadarraa dhalata, aadaanis artiidhaan guddata. Lameenuu gargar bahanii jiraachuu hin danda'an. Aadaa fi artiin muuxannoo jiruu dabalatee shaakala deddeebii bilchina sammuu beekumsa waliigalaatii fi qaroomina fooyyee ummanni tokko bu'aa bahii bara adda addaa keessatti gabbifataa turerraa kan maddani. Qabeenya hambaalee mallattoo eenyummaa ummata tokkoo calaqqisiisan keessaayis aadaa fi artiin hangafa. Ummanni Oromoo aadaa fi artii kuufamaan akkaan guddaa ta'e qaba. Aadaa fi artiin mallattoo eenyummaa ummata Oromoo calaqqisiisan kunneen Oromoon dur iyyaafatan tahuu bira dabranii seenarraa waraabanii afoolaan mijjeessanii dhalootarraa dhalootatti afaaniin dabraa turan. Ilmaan Oromoo bareentumaatii fi Booranaa kanneen kutaalee garagaraa keessatti qoqqoodamanii jiraatan seenaa, afaan, aadaa fi duudhaalee hundee Oromummaa tokkorraa maddan kan qaban akkuma tahanitti haala teessuma lafaa itti jiraataniin aadaa fi artii garagaraa gabbifachuu danda'aniiti jiran. Ragadaa fi dhiichisa, tirrii fi iyyaasee, shaggooyyee fi heellee, geerarsaa fi mirriisaa fi kan kana fakkaatan aadaa fi artii ummanni Oromoo qabu keessaa muraasa. Ayyaana sirna gadaa odaa bultumii irrattis artiin afoolli Oromoo adda addaa gahee guddaadha qaba. Keessattuu mirriisi sirna gadaa odaa bultumii irratti akkuma manni nama malee namni uffata malee hin tolletti sirni gadaa odaa bultumis mirrigaan malee waa hin tolu. Afoola Harargee keessaa mirriisi tokko. Mirriisi gosa afoolaa yeroo dhaddacha ta'an yeroo waaree mana heeraa dubbatan yookaan mari'atan kan ergaa garagaraa ittiin dabarsan. Kana malees olaantummaa seeraatii fi heeraa kan ittiin faarsanii fi ittiin ibsan. Mirriisi afoola bifa walalootiin dhalaa'u keessaa tokko hoggaa ta'u kan mirriifamu dhiiraan. Faayidaan isaatis ittiin walgarsuu, hamturraa wal deebisuuf, gaarii fi hamtuu addaan baasanii ittiin wal barsiisuuf, dogoggora jiru wal agarsiisuuf, kallattii sirrii ta'e irratti wal akeekuuf, nama gaarii dalage ittiin faarsanii hamilee isaa ittiin cimsuuf, kan hamtuu dalagee fi dadhabina qabu ammoo ittiin arrabsanii daandii qajeelaa sirriirratti ittiin deebisuuf kan ittiin faarsanii fi ittiin ibsan. Aye.
Abo kana dhiisa baay'ee. Kana jechuun goota ittiin faarsuu fi luuyna ittiin arrabsanii onnachiisuuf, arjaa ittiin faarsanii gurra itti godhuuf, dooyna ittiin arrabsanii onnachiisuun akka arjaa ta'u godhuuf, hayyuu ittiin faarsanii gurra itti godhuu fi gowwaa ittiin arrabsanii badirraa deebisuuf, haamaya ittiin faarsuuf, boosattii ittiin hoomachuuf, heera ittiin wal barsiisuu fi eebba ittiin wal eebbisuufaadhaaf. Mirriisi kan mirriifamu namoota subboo tahaniin hoggaa ta'u, nama mirriisa itti baasuu fi namoota taa'anii jalaa qaban qaba. Namoonni taa'anii hoggaanii fi mirriisi mirriifamu jalaa qaban hayyee hayyee jechuudhaan kan jalaa qaban yeroo ta'u, mirriisaan ammoo ol ka'ee halangee qabatee bitaa fi mirgatti dhangalaasaa namoota san keessa deddeemuudhaan itti baasaaf. Mirriisi kaayyoo fi ergaa mirriifamurraa damee gurguddaa afur of keessaa qaba. Manneen kun afranuu kan of danda'anii mirriisa mataa isaanii hedduu of jalaa qaban. Durarratti mirriisa mana heeraa, mirriisa mana eebbaa, mirriisa mana faaruu, mirriisa mana gorsaati. Sirna gadaa odaa bultum kanarratti mee mirriisi mana heeraa maal fakkaata? Mirriisi mana heeraa mirriisa heera Oromoo ittiin wal barsiisan, kan heera dabee ittiin sirreessan, kan heera tumamanii jiran ittiin waliif ibsan. Mirriisa mana heeraa kana beekumsa heeraa gadi fageenyaan nama qabuutu mirriisa. Heera jechuun qajeelfama jiruu fi jireenyaa kan haalaa fi amala hawaasaa gaadii naamusaatiin to'atee badiif jallinarraa ittisu. Waan godhamuu qabuu fi godhamuu hin qabnes kan agarsiisu. Heerri sirna waliigaltee ittiin bulan yookaan man bultii jireenyaati. Mirriisi seenaa dabarte hayyuu ni yaadachiisa. Kan hin beekne ammoo keessa ibsa. Kan sirriitti gadi fageenyaan hubateef hegaree damboobee mil'achiisa. Ayyaana sirna gadaa odaa bultum kan baranaa kanarratti namoonni hirmaatan tokko tokko gadi fageenyaan heeraa fi seera ittiin bulmaata sirna gadaa odaa bultum beekuu dhabuudhaan maaliif gojjoo 8 irratti maqaan gosoota ituu barreeffama kun shanyiidhaan yookaan gosaan ummata Oromoo addaan qoqqooduu hin ta'u jee warri qurramaa fi qabus ni komata. Gariin ammoo akkuma gadaan Oromoo Tuulamaa gadaa Tuulamaa jedhamutti, kan Gumii Gaayoo gadaa Booranaa jedhamutti, sirni gadaa odaa bultumis gadaa odaa bultum jechuurra gadaa ituuti jedhamuu qabaa warri je'us ni jiran. Sirni gadaa odaa bultum gadaa ituu tahuu ragaan afoola himimsa afaanii mirriisa. Mee waa hundumaafuu mirriisa mana heeraa kan sirna gadaa odaa bultumitti mirriifamurraa haa laallu. Heeraa fi seera ittiin bulmaata sirna gadaa odaa bultum manguddoon ituu qoftiin hoggaa mirriisaan dhiyeessan ayyaanichirratti garre. Kunis dhugaadha wanni nama jechisiisu walaloon mirriisa sirna gadaa odaa bultumirratti keessattuu walaloo mirriisa mana heeraa dhiheessan xinxaluun akka ragatti dhiyeessuun ni danda'amti. Afuriin odaa bulee shaniin darrabbaa bulee gaafattii halkan heeraa gaariin maal hasaasaa bulee okolee 8 heeree okkotee 8 heere horma 8 heeree khilla 8 heere ciicoo 8 heeree haqaaraa 8 heere siinqee 8 heeree dhibaayyuu 8 heere eela 8 heeree gojjoo 8 heere daadhii nadhii naqegaa deema wal keessa tufee areera lammiitiyya siitu garaa na dhufee odaa jala koottumee siin argaan natti dhufee.
yadaloo mirriisa sirna gadaa odaa bultuun yaa'ini isii akka aannanii mi'aa ergaa isii dhaggeeffatanii hin quufanii. Mirriisa mana heeraatiin afuriin odaa bulee shaniin darrabbaa bulee jechuun adeemsa heeraa fi seera sirna gadaa odaa bultuun akkamitti akka tumamu agarsiisa. Keessattuu ilmaan ituu bakka lamatti hirmaachuudhaan heeraa fi seera sirna gadaa isaanii tumatan. Ilmaan ituu afran odaa bulan afran mana baabbo jedhamuudhaan beekaman. Isaanis baabbo, elelle, algaa fi gaadulla. Afran mana baabbo wanni jedhamaniif baabbo hangafa ituu tahuu isaatiin. Ilmaan ituu shanan darrabbaa bulan shanan mana ituu jedhamuudhaan beekaman. Isaanis Addaayyo, Waayye, Gaamo, Arroojii fi Baa'e. Waa hundaafuu sirna gadaa odaa bultumitti ituun heeraa fi seera garbii darrabbaatii fi odaa bultum jalatti tumatanii ittiin wal bulchaa turuudha. Waloloon mirriisa mana heeraa tanaan nu hubachiifti. Ilmaan ituu keessaa qaalluun akka abbaa nama hundatti waan laalamuuf
seera tumamu keessatti hirmaannaa hin qabu. Aangoon isaa eebbisee muuduu akkasumas homiin yoo jiraatte dhaggeeffatee falaa fi furmaata itti kennuufa. Sirna gadaa odaa bultumirratti mirriisi mana faaruutis gahee mataa isaatii qaba. Ilmaan Oromoo kan kallattii hundaa ilmaan bareentumaa iturraa eegalanii hamma ilmaan Booranaa tokko tokkotti maqaadhaanii faarsaa wal barsiisaa tokkummaa cimsaa sirna gadaa odaa bultumirratti mirriisa mana faaruutiin yeroo dhiyeessan. Magare robona ya
بقابر بسدتي دوا بودي يا فلا تنقل لما بقابر داري جري واني من بيجاي من دساولي أرينا لميتي يا سدي سدينغامو Kuma vidi kava, kuma vidi kava ka marchuma meta kava. Alalelu moru waga jar saragati kava. Saragati kava ka billa meta kava. Waju binna yega bure keranda kava. Keranda kava ka haranga meta kava. Meda kavaga arjuma vida kava alumere ida buga kumbi nyarati kava nyarati kavaga dakalla kava dakalla kavaga gumurajo kava gumurajo kava araba bible kava lolela medi yaga kalu anje malib dava وقال مصر بشيء ويبين يقال مصر أياك قالوا مريه نبقال مصر يدارمو كل الليلة مصر يقال كلام الرمى قامك دنامينك أفريتم منك يقال بايك وغير رقلي أرفعنا قصرك أفضل دبو ما خرجو أجونك يا حريك أرابو غرورو أرينا من وعبو من جامر بيجيتو أفرنيتم منك يقا وإن لم يزيبتي سكر ياقا دلقا قمغي قرقلي Atuko markadura gaganu arangedura arangedura ga uru hormaga barza hormaga barza ga sila jarso madara adiya ya ga wa illa misibade padura ga bito jiro hullo sondo marboye boraga hotte danna bagala Sadiaro reisaga waila mezi bade. Ejeji mayuva voka mayuva bodulacha. Allah mezi jaga kaha. Urrar jatu tavo angoda duda. Babito tu taga berro tarumma. Sumanil manja wiga waila mezi bade. Ejeji mayuva voka mayuva bodulacha. Yusiba orga jedana ma kodelle. Rogor mato baga kodelle tabuguza. Fatero tijaga fatte jedalla muma. Ali jedana waila mizi bade. Alhamdulillah jechuga manni dubatti nafne. Abu yaro jiga gamage garagale. Kayano bosu bok manda karer dagapi. Banda gaman bono ga wadare gucci janjam. Abu roji jechuga manni dubatti nafne. Abu ya wanje gamage garagale.
ويا لو كجيا بونسا لو دكوا في نوتشا وجبروا دلتشا كل ما برين توكا أبو ندايو برايو لما يقولوا كاري لقا يا صنطو من دانيلا ويا جتوكا من دوتي نحني سدي سدينا دايو كاغا غالي أنكبني كنكا خوكا من جدو بلودو وما بوتي يغا بوتي سوكا بونيما Kotarren saddeeti gaabuu yama darren torba. Dureessa jabbii korba gaalammi qorree gaarii. Lammi qorree gaarii dhagaa tontuu mana gaariidha. Gadi addaa yoo jechuu gaamanni duubatti nafne. Guriyaa elellee gama garagalee. Locha baatuuta gaa abbayyii kusuma duuta. Waraana muutagaa meelaa kan gosa duuta. Abuura dhallee jechuugaa manni duubatti nafne. Yaatullaa marabba gabaaboo gaabaaja. Salii shana wacaalee gaa wacaalee nama rabbi. Wacaalee nama rabbi gaa beektaa nama gosaa. Wacaalee nama rabbi gaa meeshaa marcuma beeka. Meta marcuma meta gali ban korma doba. Abur garan jechu manni dubati nafne. Zade nalgaga pakai garagale. Lolle lameti da argarom le godele. Ila yaro tiyaga jille yo figuza. Kontu ababu tiyaga momo jineiri warre. Zade nalgaga manni dubati nafne.
Kadir aloti jaga jimmat imodi. Obi garanga dora birki wal sado. Jai chandra gama garagale. Imam borana barento manni dubadina. Garana rufe, Shamarran Oromo Tenya Awatu Garana rufe, dargaggeessi ayyaana sirna gadaa odaa bultum kan baran irratti hirmaate tokko walaloo fi yedaloon mirriisa mana faaruu odaa bultum irratti dhiyaatte sammuu qirqixxee waa itti kaafte mee akka galaana dhufee wahiittu garaana dhufe jechuudhaan butamee lafaa ka'ee qabeenya lammii guddaadha mirriisaan maqaadhe.
jira. Sabadara begonya galara jira. Sumni dia jira tahu kana. Sumni dia jira tahu kana. Awan dala waruga. Nana ya waga wala nana ya. Ya burgae wala marega. Ni bultum nana ya bultum gudana nana ya. Koro moda rata ya wala marega. Ya nana waruga. Ya nana waruga. Esa uno sarkia ya wala marega. Wanu nana da wala wala nana ya. Burwaya male marega, awayera banindu bayim ta marega, manar dinda dar dimudana naya, rojira lodagiya male marega, walana nana ninna balana naya, gama male marega, gamo da banindu bayim ta marega, angwara da bure balana naya. Way seenaa fi sheenaa gaafa lola calanqoo gaafa lola aanolee gaafa lola carcarxirroo dhiigaa yaa'ee lolaa citteen natti hafte mee akka garaa beelaa ani eessattiin galaa mee eessattiin bulaa hangam bilisoomsuu oromiyaa maraa walaloo fi yedaloon mirriisaa hadhaa roorroo gabrummaattis namatti tuttuuqxee madaa nama ni yaadachiifti. Farse jajjatete ijause jilali gabumare ijatise jigiri sumanu dukte yadi gora sabaire ramili likmanu bitte nya bite arrivangara jiza nya bite bilawangara jiza nya bite budawangara jiza kenya kale jande wangara jiza mode undagara jiza dando amdu brain design Gay badurang kuyasi wada. Artii Oromoo keessaa sirna gadaa odaa bultuu irrattis dhiichisaan abbaa biyyummaa mirga falmachuu hoggaa garaa baafatan. Oromoon goota khilaashii mirgasii gootee bilaashii mirgasii gootee bilaashii. Dhangaan dubartiin keessatti hin hirmaatin hin turu. Qabsoon hirmaannaa shamarranii hin qabne fiixanuma hin baanes jedhama. Kabajaa fi ulfina haadhaa fi abbaa qaamolee hawaasaa sadarkaan jiran akkasumas shamarraniif taasifamuu qabu mirriisa mana gorsaatii fi faaruutiin yeroo calaqqisiisan.
Magala rammi tiyaga jinsana nigagya. Wasadina tidiga sadi rabbin nandida. Walanyo tidiga tana rabbin nandida. Yaga jalle khaliwa tana rabbin nandida. Yo dille ur badega tana rabbin nandida. Dile gorma barrota barrota jo sun takam tauri ki pe dile gorma barro ira rabuna dida adi jaba dhatu ka se dura kandu dida magalle pe lagaga na dura tu dida Gang